Didanii deeman laal argitanii. Mee maal taatan? Mee maaltu na duraa isin rakke? Kana bar gaaffiin, kana bar mee maaluma Rabbiin isin godhe? Maal taataniidha bar? Mee maal isin haa gargaaru hayyee? Yaa Oromoo ko maal isin haa gargaaru mee? Mee maaliin akkan harka isin qabuu feetan? Maaliin akkaan isiniif wajjin jiraadhu, isiniif jiraadhu, mee maal barbaaddan? Hayyee mariidha, isin mari'achiisuuf dhufe. Bakka rakkoo keessan baruufi ani. Mee maal narraa taataniidha bar? Hayyee maaltu rakkoo keessa isin harkisaa jira? Maaltu jaalala isinirraa fuudhee gara jibbaa isin harkise? Mee isin hangi as jirtan kun, mee isin hangi na bira jirtan kun, yoo jaalala lalistan, yoo barnoota lalistan, yoo tokkummaa lalistan, yoo kabajaa lalistan, mee maaltu isinirraa irrata? Rakkoon asirratti isin qunnamtu mee maaltu jiraadha? Nama tokko wallaalaa ta'u gorsitanii, beekaa ta'u jabeessitanii, dhaggeeffadhaa, waa tokko isinitti himala. Waa tokko isinitti himala. Yoo inni jibbamaa ta'e jaalala barsiistanii, yoo nama jaalalaa ta'e jaalala isaarra jabeessuu maaliif dadhabdan? Inni koo ihe kanaatu na rakkisa. Ani kan saba kootii wajjin yeroo baay'ee na gaaffii natti ta'u kana. Entschuldigung, ist da oben die Toilette? Ja, sind nochmal die Treppe hochgehen. Nochmal, okay. Akka isin jabaattan barbaada. Akka isin waa barattan barbaada. Akka isin wallaalummaa keessaa baatan barbaada. Akka isin akka maqaan keenya guddaatti, akka sabaa nuti Oromoon guddaatti, akka nuti maqaan keenya gootootaa fi hayyootaan Oromoon beekamu, akka Oromoon hammataadhatti beekamu, akka Oromoon jaalala malee jibbaa hin beekutti sabni biraa nu beeku. Iid Mubaarak Isaa Yusuf. Kanarratti jabaachuu qabdan. Kanarratti wal yaamuu qabdan. Fakkeenyaaf nama tokko yoo jabaa ta'e jabina isaarraa fuudhuuf abbaan fedhe hin danda'u. Beekadhaa. Namni tokko yoo beekaa ta'e beekumsa isaa abbaan fedhe irraa fuudhuu hin danda'u. Namni tokko yoo murataa ta'e murannoo isaarraa nam tokko if booda deebisuu hin danda'u. Fakkeenya yoo isinii godhe, eenyu akka abdii nama hin kutanne silaa namni abdii kutate ni beektan. Jabinaan eenyu akka jabina isaarraa if booda deebi'uu dhabee jabaatee itti fufe eenyu akka ta'e ni beektan. Isinitti himuun nan barbaachisu. Garuu barnoota fudhachuu danda'uu qabdan. Garuu waa barachuu danda'uu qabdan. Garuu hubachuu danda'uu qabdan. Isinii galee? Garuu dinqisiifachuu danda'uu qabdan. Dhugaa Rabbiin isinitti hima. Kanaaf namni yoo if tahee jiraate, namni yoo if tahummatti amane, namni yoo hujii isaatitti boone, abbaan tokkolleen akka qeensarraa cabsuu hin dandeenye, akka hamilee isaa cabsuu hin dandeenye, akka mataa isaa qaqqabuu hin dandeenye, akka gufuutti tahuu hin dandeenye, kana bal'iftanii hubattanii barachuutu isinirra jira. Keessumattuu nama tokko kan haasida baay'ee qabu, nama tokko kan diinni guddaan qaqqabuu barbaadu, nama kanaas asiin facaasee, kanaas asiin firraa facaasee, gufuu dura jirtus dhiitee, kan if booda jirtu millachuu dhabee, karaa isaa akkasi qabatee itti fufee, waa hundarra Rabbii wajjin aanee mataa isaa ol qabatee jiraachaa jiru, maali maal jaansa, warri waa maallaqaan soba gurra bitatu tokko maal jaansa, kidiitarii kan nuufi qabdan jedhamoo editor kaardii kan nuufi qabdan jaaniitii dubbatan. Namni akkasii nama badhaafamuu qabu, nama dinqisiifatamuu qabu, nama jabeeffamuu qabu. Ani fakkeenya eenyu jee isin himuun natti hin tolu. Isinis ni beektan. Eenyu mee barreessaa commentii. Eenyu barreessaa. Iid Mubaarak. Eenyu barreessaa, isinuu ni beektanii. Barreessaa. Barreessaa. Waa takka isinitti himu. Namni hundi kennaa mataa isaa qaba. Jaalala namni kijibaan namarraa hin bitanne miidiyaa kanarratti eenyu akka ta'e ni beektan. Namni faaruu barbaadaaf dhugaarraa hin mayne eenyu akka ta'e ni beektan. Namni maal je'anii namaatiif dantaan qabne kan waan dhugaa hojjetee waan dhugaa dubbatu eenyu akka ta'e ni beektan. Jibbitanis jaalattanis. Ammas nama fakkeeffatee hin jiraanne ni beektan. Nama funyaan keessan isin uree akkanatti isii wajji deemu jiru ni beektan, Oromoo. Nama na arrabsan jee guyyaa tokko dhugaarraa mayne ni beektan. Nama sabni kun na arrabsee meediyaa kana gadhiisuun qaba je'ee guyyaa tokko mataa gadi hin qabatin eenyu akka ta'e ni beektan. An dhimma namaa irraa dubbachuu hin danda'an. Dhimma cubbuudhaan saba kana burjaajeessee olaantummaa irra fudhachuu an dhimma namaaf takkaa dubbadhee hin beeku. An namaaf takkaa dubbadhee hin beeku. Commentii isin barreessaa jirtan irraa dubbachaa hin jiru. Takkaa du'aayii isin godhee hin beeku. Takkaa qalabatii gurraatti isin kaayyadhee hin beeku. Ay, Oromoo. Gudii lafa jirtu isin quban qabdan, yaa ummata miskiin. Miskiina barisin. Miskiina barisin. Miskiina akkanuma yaa'u barisin. Isin bar sababa burjaaja'ee yaa'u jiru bar. Saba fadhii keessan malee waan isin hin jaalanne isin hojjechiisaa jiranii bar. Akkanatti funyaan lafatti namni silaa isin garagaltanii akka udaaniitti, akka kophee ajooytuu udaaniitti isin garagaltanii laalle akka isin jaalattan isin godhaa jiru hedduudha. Okay. Ani immoo ani afaanumaa fi ija kanaaniin funyaan keessan lafa isin rigee haga dhugaa wajji deema malee isinirraa wanta kan barbaadu. Dhageen kutaatiin jabaadhu yaa barsiisaa, barsiisaa, barsiisaa. Seenaan keetu dhugaadha, nu boonsaa, nu boonsaa, nu boonsaa. Atiin kutaatiin barsiisaa jabaadhu mee, seenaan keetu nu boonsaa, nu boonsaa, nu boonsaa, nu boonsaa. Guyyaan dhufaa jira, boruu miti iftaanii. Guyyaan dhufaa jira, boruu miti iftaanii. Jabaadhu barsiisi barnoota dhugaasi. Barsiisaa, barsiisaa dhugaa, barsiisaa jabaadhu barsiisi. Akkasi baqa, amma yeroo gaarii qabaadha. Sa'aan gan qabu si wajji bashannanee jira, deemeetti rafaa amma. Ni rafaa. Gara hirribaan deema. Isin hundi rafaa oola. Hirriba ittiin deema. Rafaa isinis, an rafuuf hin deema ayyee, hirriba gaarii isin haa ta'u. Hundi keessan hordochaa rafaa. Namni hundi ansoolaa mataan maradhaa rafaa, yeroo hirriba katan sadaqaa kadhadhaa. Bye bye. Bye bye. መልካም እንቅልፍ ቤተሰብ፣ hirriba gaarii. Diraamaan eegaluu deema, diraamaa, diraamaa. Sharmaakee diraamaa, amma sharmaakeen diraamaan si daleessanaan jee. Filmiin daleessuu deema. Filmii. Filmii amma inni dalagu kana irratti inni achirratti aktara ta'ee dalagaa. Aktara ilma tujjaaraati. Achirratti dhugaanii fi micoo inni jaalatu isaa dhungachi jiru. Maal? Bakka dungoo sanii si beeka. Bakka dungoo si beeka. Wayi kulanii. Anaa waa jechuu deemu isin bikka dungoo innaan numaan dhaabbadhe. Tap tap godhamee mana maal isa? Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Jennee jirra, Eid Mubarak yaa. Anaa akkas jedhee, anaa akkana jedhee, isin waan biroo jala fiddaan. Guddaa. Mee double, double, mee double, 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 mee dhufe. Double banamee jira. Any gift double. Any gift. Akkasuma jaaneensa. Any gift double. Inni gift jedhu. Inni darbisan lama ta'a. Yoo kan double ta'a. Double ta'a, lama lama ta'a jechuudha. Lamaan baay'atu. Lamaan baay'atamee giftii, giftii. Giftii, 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 eessa jirtu warri giftii? Deema taphachaa haasa'u jira. Arrallee mee, arrallee fataa nu godhame, share nu godhame arrallee. Yaa share mee, arra mee Eid Mubarak nuun jaame na alata. Arrallee Eid Mubarak nu jaame. Yaa leenca na dubbisa arra. Laaqana nyaachisaniiti. Ammas biiroo deemuu deemu. Yaa minilli. Sagantaa iidaa. Hey. Hold on, hold on, hold on. Cheers, my brothers. Hai, isaan dhiisee kutee faa. Ayi Mursiyaatti gaafattu sagantaa irra ijaameetiin keessumaa bareedu. Wali araaramne bara. Si himee dhufe? Si himee? Kulani. Si himne inni?